Mati kan isan turin kuya afrte mi vialkan afrtam. Gammoji khaisati. Achiti debu fi bela andami. Baka dukana suniti kuya sa somanan halkan labacha dabarsa ture. Achiti shaitanis sura adda adda titifrijira isa mokoro ture. Rabbu matu kidira yo hamajizati go ta khana go do dende me anyu dende ruku ba do anka mne fayisu kuni dende ti rabbi ti ruma akane jo un hunda isan rabbi ti irama gan fuchu ture Guddinni hanqeege'ee jira isa hanga ati abbaa malee dhalattu fagaadhu rahmata rabbittiin sirraa maganfadhu rabbummaan hanqeege'ee jira hanga ati bishaanirra deemuu dandeessu takka yaa isa Luma fatana tanatir rati Isan Yerusalem gehe Khara rati Gurba juzam kabuto kohji walkunname Abbin gurba sunni beisi se akka Isan nabi yitehe Isan ras ni barbade akka Isa fayyisu lukuba khanarra Yaro Jibril alayhi salam ittigabu iboda Isan beghe akka ergamuun isaa hara ilmaan Israa'el amma eegalamte Alla'eisa kullay maqarrabi kha ilmana ma ume khan jaza dalaga sani isanif galju ismi kha adam jannata ba sai wan qali sa godu didef kullay maqarrabi oltehe ismi khan anbiyo ta khara gabrotan sa erge e anbiyo ta wan ham tun darati se e dacce isan dalci se kullay maqarrabi khan shari'a sa kullu gam khenya as erge harka musa titi kalamullah khatehe akka malaya da shaitana dura na jabanuf adunya tana rais nujal chise amma obalayel malha gonu oso wan hamtu dalini ngala tangal famne dugan isinif dufeti jira hikma fi gursa baridadan wan wal mitan akka wali firada bartan isinifi mudaf rabbi jaladema isa rabbin khaysan tokichani isu magi bara gabara ibada isa fulkulli sati khono suni kharan tiriran barno takhiyya jala dema biqa rabbin jannata haram guli warri isa tishirki gudu hundati ibitinis qobsu masani ti zalalam khanafi rabbin gami khaysani ni irki akka shari'a sa kacelu resin khaywani Naja isin basudaf sharri lubuti sanitira e khara kacelor isin khayuf wani ni isininju barno ta Musa jale dema akkuma Musa fidetti jechera pinjitirina
fadhii lubbuu teessanii jala deemtanii. Filastiin Iisaa dhalatee amma soddon booda. Eenyu kana narraa bitata? Mee fi dhimani ilaala meeqa gurgurta? Eenyu narraa bitata meeqa dha? Eenyu gurgurama? Ani kana bira? Eenyu kana narraa bitata meeqa kan fe? Mee fi dhimani ilaala meeqa gurgurta? Mee fi dhimani ilaala meeqa gurgurta? Mee meeqa kana maali wani deemtu? Lakkii lakkii narraa hafu waan dhalaka bu haraamiin fadhaani horkaadha amantii ittiin barbaadu waan dhalaka bu. Yaa rabbi qiyya maali wani dulli kun? Qaamaallee ni dilli kun armataa hun ani asii akkanatti cinqadha. Wayi hireetiyya. Ani leelmee akkamittiin deemee dalagaa takka yookaan dukkaana tokko maskiita kana cinaa yookaan dalaguma fedhee waa ta'u akkamittiin argachuu dadhabamee ani. Huna isa haa. Salaamta oomitu naggaa deemee kabaa yahuda kanaafaa ta'u. Simbeeyne naaf himi eenyudha aji. Ani yahuda laskuruutiidha. Duba akkas naan hin jettu ilaa amma maaliif oosta yaa yahuda. Ani kan hoggu takkatti na beeytuun sehe. Laal yaa yahuda namni cibraanii ta'e tokko waan takka osoo goone dureef barsiisuu qaba abar. Dubbiin akkanaa hin irraanfatin yaa yahuda. Horii. Wayi horii hoddomee nyaas ta'u. Hodduu jette. Gaafiin qaba. Maal dalaguu jirtaati dalagaan ta'e maali? Maaf nagaafatu. Waan hin amanamneedha. Jechuun kiyya aqliin kiyya itti hin geenye. Sontura garuu naa himi yaa yahuda. Wayii bitachuu dhufte moo yeroo kiyya narraa gubuu dhufte arma. Hiika. Akkasii miti lagi. Ani maallaqa hin qabu akkaan sirraan jijjiiranne silaa gaaffii tana naaf deebistee garuu tola na oolte. Mee akkam jetta silaa gaaffii kiyya kana naaf deebistee tola guddaa na oolte. Beekuudhaan barbaada. Qoy maalifii fi maallaqa maallaqaan jijjiirta? Akkana fakkaatutti dalagaan tun dhala wajjin ta'u walqabatteedha. Akkasii hodho duuda callaa kanaa gubbaa laalime. Maaltuutu irra haasiidha naa himi. Footoon tun footoo gurbaa abaaramaa Impaayera Tibeeriyoositi haa aduwwii Yahudaas. Beeyte. Haya hoota na hoomii maaltu irra haasiidha mee laali? Tuni footoo leencaati haa maal taate? Callaa tanarratti haasanii jiran gama tokkoon footoo namaa gama kaaniin tambineensaa akkana godhuun kun gaarii miti jechuun kiyya haaraami. Kanaafi nuti jijjiirra maallaqa kana maallaqa maca. Abada keenyaatiin akka irra haasaniif haareetti waan biraa akka kun sirrii miti yahuda naafi miqaa sirrii miti. Maal isa rakkoo jira irra? Arra guyyaa jeneraal Pilaatoos dhufuudha itti gaafatamaa ashkara waraana Roomaan kan Yerusaalem keessa jiranii. Isa kana qeebaluuf qophii godhu jiran. Warra biyya kanaa hin fakkaattu. Bakka fagoo irraa dhufte. Lakkii dilas illee fagoo miti. Maali nama barbaaddu jira? Arra eenyu dhufa jettesa? Jeneraal Pilaatoos. Itti gaafatamaa ashkaroota Roomaan warra Iyyerusaalem keessa jiruuti. Uumaan sodaatiin waa xiqqashoo Iyyerusaalem keessa yoo turte waan idil addaan baafatta. Garuu waniiniin siif dhaamu waan isaan gabbarree hin arrabsin. Jeneraal Pilaatoos isin arrabsin yookaan siidhumte. Yeroo sun fuudhaniiti si geessan. Bakka itti nama fannisan si geessanii achi si fannisan. Waa'ee bakka itti nama fannisanii irra dura dhageesse. Bakka fannisaati. Bakka itti nama fannisan. Ilaa amma maqaa kan kennaaf hin himne. Yusuf Laafii Naanjaan. Magaalaa Qubrus irraa hin dufe. Huccuun keetuun himaa akka warra biyya kanaan ta'in. Anis Shimcuun Pheexroos Naanjaan. Ani qurxummii zabaadii irraa fuudheetiin magaalaa tana keessa gurgura.
if egi yaw bele sakhiya zilutiyo ni araje kum sakhasu malen azilutiyin isan gamtasi fi kulkulluti isan yoro hunda jarra kana gize harkatan je kum sakhasan lubutan te egi ya bare da khiya if egi ati in Jerusalem jirta ya da harifan na rufe magala bakka je kumsa khaso da fala mi jaw mal gudu barbade ati saifi tan yata nas ba fanne ti kharkharo roman tan kakalla e magala tan asjina kharkharo roman tan arrafitu gobna ashkara romana jesu walla laftu sete khaisafu guya general pilatos duf aradura sakana nunjiteti nama afurtamnu raji siste qalbi ne mitakhana khaisa rahmani wa tikashon takallini juru ne mitakhana rallalin qalbi saidil bari intala sasuni turafu date mata ne mitakhana gadi se jira uli akaduati debiu yusuf ashkara roman takka jefteni beita imbe Isaan bar nabi Yahya ajjeesanii jiranii silaati dhugatti hawaariyaa Yahyaa ka dhugaa taate. Barsiisaa keetiif haaluu irraa baata. Anis bar yerumaan eeggachuu jiraa haaluu irraa bahuudhaaf. Garuu wanni toluun jiru ashkara roobaan kana fixuudhaan. Yoo akkas goone dubbiin daransuu baddi malee. Siin gaafadhaati naa himee faayidaansaa maali ashkara roobaan tokko ajjeesuuf jettee uummata dila kana ficciisuu keessatti. Amma haasawaadhaaf yeroo hin qabnu. Romaanonni amma fataatu hundumeessanii jiran isaan nu sodaachuu dhiisanii jiran sababa tokko malatti nu ajjeesu jiranii bar asiin bar biyya Yahudaati kabajaan nabi Musaa eega dhabame turee jira bar. Yaa Iskaariyootii. Atiis dalagaa jajjabdu takkan si harkaa qaba. Maali ni sodaatte? Ana? Maali ani namaan ajjeesu jira. Atimo lakki dalagaa akkasii warra kana godha. Waardiyyaa sun bira dheetee haasawaa nurraa qabda hanga waan deleenu deleenu. Osoo abaaramaan sun hin dhufin dubbii fiduu qabna. Haya garuu yoo achi na qabanii na ajjeesano. Lubbuteetiif hin sodaatiin nuti qurbaana dhiheessina. Guyyaa Pilaatoos dhufu waan kana godhuun dirqama. Qurbaana dhiheessu nuti irratti dhiisi. Guyyaa sun nuti qurbaana booyyee dhiheessina. Booyyee dhiheessuun tun aadaa Roomaanii. Siif galee. Zero lalalal jollee lameen sun farda keessan haa tuutee man isaan lachuu gamtaa seefii qulqulluutirraa hin agartu deemanii bar karaa farda lameen keessan kana haa tuu barbaadu jiran isaan kun hattuudha. Laalimee eenyutu as deemu jira. Ashkirtichaa dhufe. Isin lameen kun dafaa na himaa maal godhu jirtan. Farda keessan babbareedaa kana laaluuf dhufne yaa ashkirticha keenya kabajamaa. Kishnaan aggootan hayyee. Ishinaa miti gooftaa qiyya. Itti jirru haadini kun seeratti ni dhabne nuti haada kana hiineeti sun booda farda lameen kana foone jeneraal Pilaatoosiif geessuuf deemna. Dhaabbatti utaalu hin baajjiruuf deemna. Sossohiin ganaan si ajjeesa. Sossohiin hanti na shabooduu barbaaddeen. Sossohiin ganaan si ajjeesa. Sossohiin hanti. Tina shabooduu barbaaddeen. Ammaan fuudhee bakkeetti nama fannisan isin geessa. Aboo na gaddiisi. Buyina dura.
anas ibe khagoyati fuda deman buy no duraf buy dalagante arana ajaib siste ati ibraniyi ajaibati maka khina himi yahuda yahuda laskhariyutin anjan ati warra eisat magala khariyutin dufe gari da nafimi me atis jammata sani timi ana lakile kani sani bi ko sani jinin jirwani isan bar warra gamta sai fi kulkulu ji isan bar nam takaf rahmatan godani isan bar namai dilni ajje sani isan kun fanni famo gaba na dero fanni famo sani be kamada sirri jirta dero akasi dubin yahuda lal gize wana kana agarte barara hotu na himi aya YouTube Face Center ni Farahan Muhammad Gursun subscribe guru ni rampina.